Aboo galanni Rabbiif haa ta'u ka dhagaa kana lafarra baay'ise. Osoo dhagaan lafa kanarra hin jiraatinii bar warri humna qabu kun mataa kan kee kana simarraa buusee sunsumaa godhatee itti fayyadamuun oolu. Atuu ka tutturtee dhalatte galanni Rabbiif haa ta'u osoo dura wayita saba sabaatti zamana baraa ka jedhan san dhalatte silaa namni mataa kan kee kana yookaan baaqula yookaan paappayaa se'ee dha'ee sirraa dabarsee si nyaachuun oolu. Ajaa'iba barati akkanumattuu yoo silaalan dhagaa duraan ibidda bira tureetiin silaa'ee gurraacha'e fakkaata. Ajaa'iba barri yoo akkana silaalan baaqula quuncee irraa bocanii geessanii osoo hin cirin lafa kaayan fakkaata. Wanni gurraattiin tun mormii natti baay'iste akkam godhee haa injifadhu yaa jaran. Yaa dabalee zimaamuu yaa dabalee zimaamuu yaa dabalee zimaamuu. Sunsuma moo'iteedha akkam jedhee si waamu akkam jedhee si waamu. Kiniinii garaa yaa bada kiniinii baraa ee bada kiniinii baraa yaa dinnicha koo yaa baaquula koo ana beelatuu yoona jira si nyaadheetiin asii taraa. Deemaa afaan xaasaa yaa siidaa mataa moluu huurumalleen biqilchuu dirreen homaafuun tolu gurraattii akka dukkanaa cillimii halkan roobaa ijaaf ilkaan qofatu addaata yaa cilee mataa doobbaa ati killee dibde moo moora itti baqsite bowzaa nutti ibsitee bar ija nu dabsite. Atuu jirta xibilu gurraattii akka kophee koloobee akka kophee saamu'eelii yoo mixii taate malee waan akka kee gurraacha hin jiru mee atummaan uf laali. Atuu si ilaalan boora jibbisiisaa akka tuftoo akkee lubbuutu na lolloojja yoo ilaalu waan kee waan boora gaarii seetee fincaan harree osoo beektuu yoo laaltee ni haqqista kan ajaayu haateet. Atuu yoo silaalan gurraacha akka distii ajaayaa akka farshoo anaan maaliif waa jetta atuu fokkataa kana ammaa ajaayaa jirta maaskii naa fidaa maaloo cinqame yaa jarana. Atuu carraa ni qabda ta akkamtu sitti heerumee osoo dibbee dhungattuu ilkaan ishee irraa dhume. Yoo garii yoo silaalu jaarikaa naf fakkaatta bishaan liitirii meeqa garaa keetitti baatta. Isiin sitti heerumte dhugaa fayyaa hin qabdu. Rigaa kasalaa ammattee bultee huccuu miicuun dadhabdu. Osoo mana koo dhufte peestaaliidhaan si maree siree jala si bulchee qorraan si bobbokoksa. Ibidda bira si bulcha jechuuf amala kan kee hin beeku. Oytee natti fakkaattee booda manan na haftee jireenya kiyya hin jeequ.